Kanaa jechuun bara 2005 kana hamma dargaggeeyyonaatti hojiirra oolchuudhaa qabnu bara dhufu tarii kan dabalatus kan hir'atus jiraachuu mala. Yookaan ani dubbisee fitu heera yoon jedhu sinis heera jettu wal duukaa. Namni kamiyyuu mirga jiraachuu qaba heera. Gadaan Injirroo kabajamaadha heera. Ardaan Tulluu Injirroo kabajamaadha heera. Lafa bosonaa keessa hin qubatanii heera. Burqaan hin gogsamu heera. Sirna gadaatiin buluu heera. Gumii yeroo isaa eegee taa'a heera. Gadaa waggaa 8 8n nagaan aangoo walitti dabarsa heera. Birmadummaa biyyaa eeguun heera. Gadaan heeraan bulaa heera. Uummanni gumiitti hirmaachuun heera. Namni hundi mirga wal qixxee qabaa heera. Wal gargaaranii wajjin jiraachuun wayyoomaa heera. Mirgi dubaraaf dhiiraa wal qixaa heera. Namni hundi mirga hojjechuu ni qabaa heera. Haadhaaf abbaaf ergamuun darbees kabajuun heera. Waan galataa ooluun heera. Ilmi abbaa waamamuun heera. Amantaa ofii hordofuun kabajuun heera. Wal kabajuun wal keessummeessuun heera. Nageenya wal gaafachuun heera. Wal gargaaruun heera. Quxisuun hangafaa kabajuun heera. Dubartii kabajuun heera. Gaarii waliif hawwuun heera. Ollaa wajjin jiraachuun heera. Waaqeffannaa hin qubatanii qubatan adabbii qabaa heera. Karaa gubbaa hin cufanii hin qotanii qotan adabbii qabaa heera. Mukeen yookaan bosona ciruun adabbii qabaa heera. Qabeenya namaa hin tuqanii tuqan adabbii qabaa heera. Barcuma abbaa gadaa irra hin taa'an taa'an adabbii qabaa heera. Intala durbaa hin tuqan tuqan adabbii qabaa heera. Abbaan gadaa aduu seentee hin deemu heera. Lubbuu namaa hin baasan yookaan hin ajjeesan yoo ajjeesan adabbii qabaa heera. Jallisnaan adabbii qabaa heera. Labsii gadaa Injirroo bara 2005 Sadaasa 16. Galatoomaa. Gadaan kuufa gabbina. Sirba tokkoon bashannana.